Fayyine. Hibbo. Abbati tibbaa bullukkoo dhibbaa beekina himi. Hin soqadhaan qoradha. Qoradhu soqadhu. Ala galti moo mana galti? Ala galti. Ala galti. Wanni ala galu nyaatti, dhudhi, dhiiddi, fiddi. Hin dhiidi hin fiidu. Hin dhiiddi hin fiddu. Qabnaa qabdu? Qabna qabdu. Hin qabna hin qabdu. Mana galti jettee? Ala galtis mana galtis. Ala galtis mana galtis. Waan nyaatanii? Waan nyaatanittu. Waan nyaatanittu. Boqqolloo. Argatteerta galatoon. Ibboo hedduu qabaa san keessatti akkas gaafadhaa. Isii tana duri baadiyyaa beeka. Shambal jetti harkaan nan qibnaa jetti. Beekinaa himi. Okay, hin soqadhaa hin qoradha. Soqadhu qoradhu. Lubbu qabeetti ma lubbu dhabeetti? I think lubbu dhabeetti. Ala galti moo mana galti? Alallee manallee. Fiidii dhiigdii? Hin fiiddu hin dhiddu. Waan nyaatan moo waan dhugan? Waan nyaatanittu. Goommana? Goommanattu. Raafuu? Raafuttu. Doobbii? Argatteetta. Yaa argatteera. Yooyaa ashama harka fuune hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork hundi keessanuu iddoo jirtan hundatti nageenyi koo isin akka qabu isiniin jecha egaa guyyaa har'aa wanni isin hubachiisuu dhufnee biizineesota Oromoo as Minnesota keessa jiranii beeksisuudhaaf fi Oromiyaa Miidiyaa Neetwork bineelda kana beeksisuudhaaf sagantaa qabannee jirra. Viidiyoota hedduu waraabnee of harkaa qabna yeroo gabaabaa keessatti isin qaqqabsiifna. Fayyinee kanarratti maal jettaati? Akkasuma akkam jirtan baga jiraattan isiniin jira. Biizineesota Oromoo adda addaa waraabnee isinii dhiyeessuuf deemna. Nu hordofaa isiniin jenna. Galatooma ulfaadhaa yookiin nani biizineesa keessan akka beeksifnu nu hoofeetanii nu qunnamaa miidiyaa keenya isiniin jenna. Galatooma. Egaa daawwattoota keenya hawaasa Oromoo Minnesota fi naannoo ishiitti argaman akkasuma hawaasa Oromoo Ameerikaa isteeta garaagaraa jiraatan jechuudha. Biizineesa keessan beeksifachuu yoo kan barbaadan taate Oromiyaa Miidiyaa Neetwork gara keessaatiin qunnamuudhaan biizineesa keessan beeksifachuu ni dandeessani. Egaa hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork waan hangamaan hordoftaniif qophii babbareedduu tana yeroo biraas deebitanii akka argattanii miidiyoota keenya subscriber godhuudhaan akka nu hordoftan isiniin jecha qophii hanga ammaa hordoftan yookaan dhaggeeffattanitti akka bohaartan abdii guddaan qabna. Aan maqaan kee Eliyaas Haamidi akkasuma immoo tan na cinatti argamtu Fayyinee Haajisee Waaqoo jedhama. Na beektu isin jaalanna. Egaa hundi keessaniiyyuu turtii gaarii qabaadhaa. Qophii keenya kan birootiin hanga deebinee wal arginutti nagaan nu tura. Barri bara dijitaalaati. Jabana dijitaalawaatti tooftaan oomishaa fi oomishtummaa ofii ittiin dhaadheffatan jijjiiramuu qofa osoo hin taane hiree bal'aas warra biizinasii hojjetuuf fidee dhufeera. Akka kaleessaa TV yookaan raadiyoon takkaa himamee yeroon oomishni fi tajaajilli keessan dagatamuu darbee jira. Miidiyaaleen akka OMN tooftaalee tamsaasaa dijitaalawaan maamiltoota miiliyoona horatan immoo dirree dhaadhessaa keessan hangafaa ta'uu qabu. Hordoftoota miiliyoona 3 Feesbuukii qofaan yuutuubii irraan ammoo sabiskiraayibaroota miiliyoona tokkotti siqu kan horate Oromiyaa Miidiyaa Neetwork takkatti miiliyoonota fiixee addunyaa jiraniin oomishaa fi tajaajiloota keessan himam. Bara wajjin tarkaanfachaa hiree tana fayyadamuun OMN irratti oomishaa fi tajaajiloota keessan beeksifadha. Miiliyoonota irraa amantaa kan horate OMN waliin hojjedha. Dhugaa sabaa karaa dhugaatiin OMN.